Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota chaanaala Roozaa Tuub RS jira jirtu. Baga naaf jiraattanii bakka isin jirtanitti nagaaf rahmanni Rabbii isinii wajjin haa jiraatu isiniin jedha. Har'a immoo insha Allah waajibaata salaataa ilaalla. Garaagarummaa waajibaa fi arkaanaa fi shuruuxaa immoo insha Allah fedhii Rabbiitiin boru ilaalla. Yaani isa kamiin yoo dhiifne akka salaanni keenya baduu danda'u, isa kamtu akka sujuudu sahwiin nuuf guutuu danda'u bor ilaalla insha Allah. Har'aaf waajibaata salaataa ilaalla. Waajibaatu salaatii salaatu waajibaanni salaataa tamaaniyatun waa saddeetii. Isiin diimaadhaan barreeffamte kun mata dureedha. Jamu takbiiraat ghayri takbiiraat al-ihraam walitti qabduu Allahu akbarii salaata keessa jirtuuti. Ghayri takbiiraat al-ihraam Allahu akbarii isa jalqaba Allahu akbar jettee salaata hidhatteen ala. Wa qawlu jechuudha subhaana rabbi al-aziim subhaana rabbi al-aziim jechuudha farruku rukuu keessatti yeroo jilba qabattu jechuudha. Subhaana rabbi al-aziim jechuun immoo Rabbiin qulqullaa'e guddatee jechuudha. Wa qawlu sami Allahu liman hamidaa ammallee jechuudha sami Allahu liman hamidaa lil imaami wal munfarid imaamaa fi nama qobaa salaatu jechuudha. Sami Allahu liman hamidaa jechuun immoo Rabbiin dhaga'e sami Allahu Rabbiin dhaga'aadha liman hamidaa nama isa faarfateef. Wa qawlu ammallee jechuudha rabbanaa walakal hamd likullin cufa namaatu jedha yaani nama salaata salaatu jechuudha. Namni imaamatti hidhate salaatus namni qobaa salaatus imaamnis ni jedha jechuudha likullin yeroo jedhu. Rabbanaa walakal hamd jechuun immoo rabbii keenya faaruun siifi. Waqawlu subhaana rabbiyal a'laa subhaana rabbiyal a'laa jechuudha fi sujuud sujuuda keessatti subhaana rabbiyal a'laa jechuun immoo rabbiin qulqullaa'e ol ta'ee jechuudha. Waqawlu rabba gfirli bayna sajadatayni rabba gfirli bayna sajadatayni gidduu sujuuda lameenii rabba gfirli jechuudha. Rabba gfirli jechuun immoo yaa rabbi naaf araaramii. والتشهد الآخر التحيات والتشهد الأول معلش التحيات جلقبا وجلسة له isaaf taahuudha. Warra baree barsiisu rabbiin nu haa godhu hunda keenyayyuu kana fakkaatti jechuudha.